بسم الله الرحمن الرحيم. warri lama fuudhin miidhageeffadha. Namticha tokkotu akkijee saahiba kiyya tokko agartee akka qaaditti aanaa magaalaa teenya keessa hojjetutu magaalaa teenya keessa na arge jedhe. Hoottu mee jee na wajjin na fuudhee mana tokko na geessee hoggaa mana san na geessee abbaan mana sanii yaa obboleessa islaamaa intala takkaan dubra hedduun qaba intala takkaan sitti hannuu fedhaa jeen. Jinnaan namtichi rifatee jaartii takka ni qaba duraanii boola kiyyan fuudheetiin jira mana haadha manaa hin qaba jeen. Abooti nama gaarii jechuutti si dhagee kanaafuu siif hin kannuu barbaadaa jennaan eenyu nama gaarii ta'uu hiyya siif himeennaan hunda namicha si hojii deemu kana jeen. Lakki ani hin barbaadu jaartii nin qabaa jeen. Hoggaa kana hayamee eega diddeegaa oluma seeniitti ilaali akkasitti gaafa biraatillee taatu jeen. Hoggaa ol seenee ilaalu maashaallah akka ji'aa kanatti iftii akka ji'aa kana bareeddi. Akkuma akkasi ilaaletti if wallaalee aboo naaf taati jaa mana keessaa gabbee. Hoggaa gabbee egaa hayaa akkas taatu waan fageessinu amma wanta nani haa qaraamuu janiin. Hoggaa san ni kaan ni qaraame waa takka ammaas hin fageessinuuti sargiis godhuu galchi galfadhu jen sargiis godhii. Hoggaa kana sargii jetteef hin darariin jennaan fudhatee akkasitti amma karaa magaalaa isaa sanatti qochiisee mana isaa kamannoo raasanirraa xiqqisuma achi qochiiseeti manuma biraa tokko mana san biraa tokko kireeffatee akkasitti ol naqatee jechuudha. Hoggaa ol naqatee halkan aruusaa san gahee halkan aruusa seenuudhaaf ka'e hulaa isaa cufatee intala akka ji'aa kanatti bareeddu kanatti ol deemee ittiin bira gachiisa jedhee silaa ciisu ka'e hulaan mana isaa san akka malee gif jette sa hulaan cufnee jeeti lafaa ka'ee ilaale. Hoggaa lafaa ka'ee ilaalu kunoo jaartii isaa ta duraatii jechuudha akkasii hulaa san irratti humtu yaa maashaallah. Hoggaa taraf lafaa jiru illaanuu hirriiba keessa jira. Mana masaa kan xumuramin san achuma dhiiseetiti jaartiin isaa ka'ii subii salaati jetteen gaatti dhoyitee bula. Akkasii mana masaa kan xumuramin san kan xumuramin san akkasitti dhiisee ka'ee subii salaatee kanaafuu subii haa salaannu salaata subhii haa fardeeffannu. Jaartiin jabduunis jaartii jaarsa karaa salaata subhii kaaftuu gurra isin calaa'u. Assalaamu alaikum warahmatullah.